Oduu namaan nufe qubanatti qabu siina hamatu siina laol jedhe yoon jiraachuu dhabu nagorsuu keessatti har'asi komatu dhiifama naaf godhi situ kana fedhan ana sossobanii kajjisa koo dirqiin dadaan kuulessanii haftee fuuli keetii shurraaba kee dhoksanarraa fageessanii ani sin dagachuu hawwi keetii jechaana jajjabeessu anaaf hiree biraa akka kana feetu anatti odeessu anatti fakkeessu dhiifama naaf godhi hawwi kee yoo ta'es ani immoo danda'ee kudaama keen sirree qaamni koo kan keeti onnetti si baare koodee namaan hirree dhiifama naaf godhi har'as akka kalee sin jaalade malee maqaa keen yakkine kana dabadiin koo ormi si awwaalus ana keessa duute du'a kee argine naaf dhiisi yoon sitti balleesse waadaa keenya keessa tokko akkan diige nan beekatiyyuu dageesse dhiifama naaf godhi mufannaa keen arge kofni imimmaan kooti yaa'e gubaan isaa boqonnaa kee sarbee natu jabaachurra laafee karaa kee guyyuu si eeguun koo siisa si dorkeera karra lamaan gidduu jannatan si lagee dhiifama naaf godhi bara addinaa biraa barri mucucaate imaana koo nyaate kanan ta'an seene waan tokkoon dagade erga turte booda waadaa sana keessa tokko akkan jiraanne bubbuleen hubaree gaafas seenaa jaalalaa seeneffamu keessatti jaalattoonni bara jiraatan wal jaalatu kakuuf waadaa seenaan keessattis hangan duutti sindiisuun waliif kakatu maaliif beektaa hangan duutti sindiisuun waadaa jaalalaaf erga malee hiikni isaa erga duutte booda sindiisa jechuu akka ta'e naaf galee dhiifama naaf godhi